السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دعوة تتكينا التم نجاة الحمد لله رب العالمين سجنتا دبرا الرتي وعيد الجيرا ما كافني لعلى تري سجنتا الرارس هراتس وعيد الجيرا ما الرمدي بني لعلى هرمو يادوف دبتشون جيرا ما ولين ميدا ما نرتي كبا انجدو يوكانمو جيرو الاف of jijjiru af waninu yadnu waninu hasufnu jijjiramu akkaqabu waluma lalla jech ilmina ma jijjiramu af akuma rabbin qur'ana kessat suratul ra'dirat inna allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim akkajadet jijjiramni nafsi kenya kessa nukessa fuqaba nukessa jalqabe gabba nukessa mu wanna jijjiramu qabu keessa tokko ala darbe akkuma lalle waayi waan yaadnu ejjenno qabannu tarbiyaa nu goonutu yookaan immoo wanni nu wajjennu jijjiramu akka qabnu lalle jiru har'a immoo yaaduun namarratti miidhaa maal qabaaf jijjiramu wajjiniin maal qunnamtii qabaa dubbachuunis nurratti khayriis haa ta'u yoo khayrii ta'e sharrii immoo haa ta'u sharrii yoo ta'e maal dhiibbaa qaba kan jedhu waliin laalla akkuma ala darbe laallee ala yaadnu maal wajjataa jirraa jennee yoo laallee ala yaadnu waan nu wajjannu keessaa inni guddaan tokko waan qaama keenya keessa sammuu keenya keessa barachuudhaan dhagahuudhaan arguudhaan hojjechuudhaan waan nu ergasii dabarsine yaadannoo wayii sammuu keenya keessaa gaffuune akka haaraatti itti xiyyeeffanne yookaan immoo waan ala amma laalaarru taanaan kallattii dhumaan seenaa odeeffannoo kana bitaan mirga fuune wal bira qabne madaallee ilaalaa jira dhumarratti kana sirriin jennee waa tokko irra jennee irratti gahuudha amma ilmi namaa yaaduun ilma namaa irratti miidhaa maal qaba kan jedhu namni hedduun dagatee jira dagachuu isaarraan kufaatiinsaas jijjiiramuu dhabuunsaas wanni hundinuu isumarraa ka'aa jira jechuudha namni tokko an wamaa jijjiramuu hin danda'u jedhee yoo amane yookaan yoo dubbate namichi kun akka hin jijjiiramne isumatu ofitti murteessee karaa jalqabee jira jechuudha fakkeenyaaf yaaduun maal nurratti miidhaa qaba kan jedhu fakkeenya muraasaan waliin laalla amma fakkeenyaaf daawwattoota keenya mee daqiiqaadhuma lama sadan tokko waayi boolii boola'uu yoo callifne yaadne yookaan immoo sammuu keenyaan ala boolii boolaanu yoo suuraasa of keessa galchine suuraa keenya ilaalaa alanu boolii boolaanu yooma xiyyeeffannaadha yaalne yookaan waayii boolii boola'u sirriitti yoo xiyyeeffanne yaadne daqiiqaadhuma lama sadi yoo yaadne achumaan booliin dhufee nu qaba kun meetti yaada tokkoffaa xiyyeeffannoodhaan lammaffaa irra deddeebine sadaffaa miiraan wanni nu yaadne hundinuu sadan kun guunnaan nurratti dhiibbaa fiduunsaa waan oolu miti eenyutu boolii kana ofirratti waameennaan yaada keenyatti akka booliin dhufee nu qabu godhe yookaan immoo nyaata tokko nyaanne nyaata bareedaa ergasii nyaanne kana waayee nyaata kana yaadanne waayee nyaata sanaa xiyyeeffannaadhaan ala yaadu jalqabne gorarri dhufee hancufni dhufee afaan keenya keessa guuta eenyutu gorara yookaan hancufa kana waame jennee yoo yaadne yaaduma keenyatu waan kana waame yookaan immoo nyaata tokko nyaanne nyaanni an nyaadhe kun nyaata badaadha rakkina qabaachuun oolu jennee xiyyeeffannaadhaan yoo callifne yaadne daqiiqaadhuma muraasaan booda nu balaqqamsiisuudhaaf wanni nu nyaanne bahuudhaaf yaalii gochuu jalqabu eenyutu yookiin immoo yoo xiyyeeffannaan keenya jabaate inuma bahaa dhufe jechuudha maaltu nyaata kana akka bahu godhe jennee yoo yaadne numatu waan yaadnu kanaan qaama keenya ajajnee wanni kun bahee jechuudha gara biraatiin immoo fakkeenyaaf qobaa keessa mana tokko keessa bultan qobaa keessa mana keessa bultanii otuu amma hattuun dhufee mana kana cabseenatti seene yoo jettanii yaadni kun isin irratti argame calliftanii dhuma daqiiqaadhuma muraasa waayii kana otuu akkana ta'e kana ta'a otuu hattuun seenee an qobaa kun jira manni kun duwwaadha akkana otuu na godhe jettanii yaaduudhuma alatti fuftan achumaan sodaan dhufee qaama keessan to'ata. Kaatanii balbala cuftu kaatanii ibsa bobeessitu yookaan dhaamsitu hojii adda addaa hojjetu maaltu kana godhee jennee yoo laalle
yaaduma keenya waanuma yaadnu kanatu waan kana hojjetaara jechuu gara biraatiin warri dargaggootaa keessattu ispoortii hojjettu hajanna push appii haa ta'u yookaan ispoortii bira fakkeenyaaf push appii haa fudhannu namni tokko ergasii push appii 50 yookaan 30 danda'a amma 30 namichi danda'u kun yeroo 2-3 30 kanuma hojjete kun 10 irra gahee nan dhaaba jedhee yaade 10 irra gahee nan dhaaba jedhee ala yaadu achumaan humni isaa 0 gala 11ffaa illee hojjechuudhaaf hamma rakkachuu bira hamma dadhabu bira gaha namichooti 50 danda'a maal ta'ee 10 irratti dadhabe jennaan yaada namicha kanaati nan dhaaba hin danda'u yookaan waa tokko jedhe yaaduu isaarraan sammuunsa humna isaa ramadee hojii hojjechiisaaru ispoortii sana hojjechiisaaru fedhiin namicha kanaa yaaduudha jedhee waan amaneef to'ate eega to'ateen booda deebisanitti fufuun illee rakkisaa ta'a jechuudha gara biraatiin immoo akka ilma namaatti dhiirri tokko yookaan dhalaan tokko waayee dhiirri waayee dhalaa dhalaan waayee dhiiraa shahwaadhaan yaadan aluma jarri yaadan sun shahwaan dhufee qaama jaraa irratti dhiibbaa godha fedhiin keessatti uumama eenyutu fedhii kana waame jennaan yaaduma namoota kanaatu waamaara amma wanni nu yaannu hundinuu yookiin gara khayriitti nurratti dhiibbaa godha yookiin gara sharriitti nurratti dhiibbaa godha aan hin danda'u wamaa faayidaa hin qabu dubbiin kun hin ta'u aan hin jijjiiramu waan hiikkaa hin qabne waan dudubbeetti nu hambisu hammam yaadaa jirra namoota kufan namoota hin milkoofne mee dhaabbadhaati ilaala irra guddaan jara aan waan tokko hiikkaa hin qabu kufeera jireenyi koo kun hin jijjiiramu furmaata hin qabu hin danda'ama laata shakkiin yookaan akka hin danda'amne jara keessatti. Yaaduma jaraarraan hedduu haasaa jaraarraa argitu daqiiqaadhuma muraasamee warra milkoofne hiyyeessa haa ta'anu warra dadhaban haa ta'an warra kufan haa ta'an warra milkoofne haa ta'an warra jijjiirama fiduu dadhaban mee callisaa waliin ta'a haasaa haasaa jaraarraa abdii kutachuu argitu haasaa jaraarraa akka wanni kun hin taane yookaan immoo hiikaa akka hin qabne akka milkoofne. Afaanuma jaraarraa argitu yookiin rabbiin natti qaddare jedhanii isinitti himu rabbiin natti qaddare egaawoo bakka qadaruma rabbiitti kanaafuu kanuma duukaan ta'a maala wajjadhagaa jedhanii akkana yaaduun jara qadara rabbiin mormu miti akkana yaaduun hiikkaan qabu tattaaffachuun qabu socho'uun qabu faayidaa hin qabu hin danda'u jedhanii yaaduun jara qaama jara akkuma sila fakkeenyaan laallee nama to'achuu danda'utti jaras to'ata. Yaanni namaa waan baay'ee nama ajaa'ibu fakkeenyaaf beeloftanii jennee haa yaadnu baay'ee beeloftanii nyaata bira dhaqxan nyaata argattan gammaddanii ala beeloftan humni keessan dadhabee sagaleen keessan illee ol kaaftanii haasa'uu dadhabdanii sadarkaa turtan irra argamtan achuma nyaata nyaattan aluma nyaattanu hamileen keessan ol kaka'a haasaan keessan dabala humna argattanii gammaddanii nashaaxaadhaan deemtu. Amma nyaanni isin nyaattan nyaata nyaadhee jettanii waan yaaddaniif malee nyaanni sun ammallee qaama keessan keessa seenee daakamee nyaanni tokko ilkaaniin daakamaa arrabaa waliin achiin booda tiruu garaacha keessatti tiruu keessatti bakka adda addaatti nama keessatti daakamee dhumarratti akka nyaataatti yoo bicate sa'aatii 2 yoo heddummaate hamma sa'aatii 8:12 nyaanni turu jiru qaama keenya keessa humnattatu hin jijjiirame fakkeenyaaf namichi kun sila baay'ee beela'ee nyaate humna dhabe sana argate sagaleensa ol ka'e hamilee argate garuu sa'a tokkoon booda hin balaqqamsiisen nyaanni inni sila nyaate guutuun baheera nyaannooti bahe humni sun eessaa dhufe namichi sun akkana ta'e jennaan. Nyaata sana nyaadha jedhee yaaduu isaarraa waan dhufu. Aluma magaazan irratti nyaanni bu'u sammuun keenya maal nyaadheera jedhee waan amaneef namicha sila kan akkana dhiibaa jiru hunda irraa kaasa jechuudha. Wanna nuyi yaannu dhugaadhaanis haa ta'u sobaanis sammuu keenya biratti dhugaadhaan yaadaarra moo sobaan yaadaarra wanni ni beeku hin jiru. Sammuu keenya keessatti sobaaf. Qoosaaf isa jennu maaliif isa jennu irra deddeebinee wanni nu yaannu miiraan wanni nu yaannu xiyyeeffannaadhaan wanni nu yaannu sadan kun argamnaan nurratti dhiibbaa hin fida.
waan ooluu miti jechuudha. Hatta gargaarsi rabbiillee yaada keenya duukaa deema. Rabbiin qalbii keenya ilaale waan nu yaadnu ilaale nu gargaara yookaan nu jallisa yookaan callisee nu ilaala. Kunumtuu yaada keenya duukaa deema. Sheexaanillee kan namaan taphatu maal inni nutti fakkeesse yaada keenya keessatti sirriidha jennee akka nu ejjennoo fudhannu gargaara jechuudha. Ejjennoo ala nu fudhannu nutti fakkeessa. Hojiin sheexaanaa guddaansaa maal inni fakkeessuudha namarratti. Nu keessatti otuu nuun hubatini karaa gadhee karaa sirriidha jedhee akka nu yaannu godha. Karaa kufaati karaa milkaa'inaati jennee akka nu yaannu nutti fakkeessa. Ala nutti fakkaate maal godhaara sammuu keenya keessatti dhugaadha jennee murteessa kan ittiin deemu nuyi. Nutti fakkeessuun kan isaati. Haala kanaan wanni yaadnu hundinuu nurratti dhiibbaa qaba. Kanaaf waan nurratti dhiibbaa qabu kana keessaa inni guddaan tokko yaaduudha. Kanaafuu hamma dandeenyaan waa'ee milkaa'inaa, waa'ee injifannoo, waa'ee gara fuunduraa, waa'ee jijjiiramaa hin dandeenya, hin milkoofnaa, jannata seennaa, akkana taanaa waan khayrii khayrii qofatu yaadamuu qofaa. Waan sharrii kan yaadnu of madaaluu qofaaf. Nurra maaltu jira jennee ilaaluudhaaf yookaan irraa baqachuudhaaf malee ganda rakkinaa keessa teenya yaaduu hin qabnu. Ganda rakkinaa jechuun maalini? Namoonni tokko tokko jijjiirama barbaada yeroo hunda waa'ee kufaatii yaadu. Jijjiirama hawwaa sammuun jaraa bakka kufaatii qofa irratti dhaabbatee hafa. Injifannoo yaadaa ganda injifatamuu irratti deemu. Namni waan yaade sanatu dhiibbaa isa irratti godha jennee isa ilaallee jirra. Namni waa'ee kufaatii yaadu kufuunsaan oolu. Namni waa'ee dudubbeetti hafuu yaada dudubbeetti hafuunsaan oolu. Namni hin danda'u jedhee yaade dadhabuunsaa waan hin oolle. Namni nan danda'a jedhee yaade qaamni isaa kanatti fayyada. Hatta hamma yaalit yaqiinni nurratti dhiibbaa hammam akka qabu ilaaluudhaaf namni tokko rabbiin na fayyisaa jedhee yaade. Nam fayyada jedhellee yaade. Maal godhamu waan ajaa'ibaati qaamni namaa kun. Namni tokko dhukkubni jabaan qabeen rabbiin na fayyisa jedhee imaana isaa yoo jabeessee qabee dhukkuba qorichallee otuu hin fudhatiin kan fayyu jira. Maaliifi? Qaamni namaa jedhan warri waa'ee kanaa qorate dhukkuba adda addaa ittisuudhaaf waa hedduu of keessaa qaba. Waraana hedduu jira. Dhukkubni tokko ala nurratti argame madaan waa'ee ala argame booda irratti malaatu dhufa. Malaan sun maal inni dhukkuba warra fiduuf waraana qaamni keenya bobbaasu lammanirraa warri wareegame malaa ta'anii bahu waliin. Akka dhukkuba nu seene sanaan waraana adda addaatti gadhiisa qaamni keenya. Nam fayya jennee imaanaan yaqinaan yoo yaqinni keenya jabaa ta'e yaadne waraana gosa hunda namichi kun fayyuun qaba jedhee waan amanee jiruuf jedhe ergasii waraana adda addaa kan bobbaasu qaamni keenya waraana gosa hunda al tokkotti gadhiise qabsoo jabaadhaan takkasu namichi fayyuu danda'a jechuudha. Qorannoon gaggeeffamaaru wanni guddaan yaqina keenyaaf yaada keenya bira jirti jechuudha. Kanaafuu yaada keenya jijjiiruudhaaf wanni nu yaadnu. Akkuma salalaallee nurratti dhiibbaa qaba. Nurratti waan dhiibbaa qabuuf waan milkaa'uu dandeenyu, waan gara fuulduraatti nu geessuu danda'u, waan khayrii khayrii qofa yaaduu qabna. Khayrii khayrii qofa yaaduutu nu fayyada. Gara biraatiin immoo haasa'uunis nurratti dhiibbaa qaba. Namoonni tokko tokko waan barbaadan soba hedduu haasa'a, waa'ee kufaatii haasa'a, waa'ee dudubbeetti hafu haasa'a, beekaa tanii jedhu. Beekaasa ta'u. Wallaalaas haa ta'u wanna khayrii hin taane yoo yaadne wanna khayrii hin taane yoo dubbanne miidhaa hedduu nutti dhufuun hin oolu. Rasuulli rabbii sallallahu alayhi wa sallam man kaana yu'minu billaahi bil yawmil aakhiri falyaqul khayran aw liyasmut jedhan. Namni rabbiif yawmal qiyaamaatti amanu tokko yookiin khayrii haa dubbatu yookaan haa callisu jedhan. Callifnaan khayriis hin arganne. Badiinis nutti hin barreeffamne. Yommuu waa'ee badii dubbanne dubbachuu dhumti kun nu kuffisuu irratti bakka guddaa qaba. Akkamitti wanni kun ta'a kan jedhu kana boqonnaan booda walitti deemnee waliin laallaa nu wajjiniin tura. Asalaamu alaykum wa rahmatullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boqonnaan booda walitti deebineerra. Boqonnaan dura akka ilaalaa turretti wanni nuu dubbannu
haasaadhuuf haasofnu jijjiirama keenya irratti yoo khayri ta'e gara khayriitti yommuu sharrii yookaan dudubbeetti waan nu hambisu ta'e wanni nu haasofnu dudubbeetti akka hafnu nurratti dhiibbaa gochuu akka danda'u jalqabnee ture. Kun akkamitti ta'aadha amma waliin laalla jechuudha. Akkuma ala darbee dubbanne wanni nu yaadnu hundinuu nurratti dhiibbaa qaba. Asirratti waa tokkoon isinitti ibsee irra dabarfachuu barbaada. Amma beekumsi ilmi namaa qabu hundinuu waan alaa seene qofaa miti. Alaa barachuudhaan, dubbisuudhaan, miidiyaa hordofuudhaan, arguudhaan haala adda addaatiin odeeffannoon nu seenee jira. Waan alaa seene kana fayyadamne xiinxallee immoo waan nu haaraa irra geenyu hedduu jira jechuudha. Wanni nu haaraa irra geenyu kunis deebi'ee ofumaa keenyaan sammuu keenya keessatti wanni nu barre. Wanni nu xiinxallee irra geenye kunis deebi'ee sammuu keenya keessatti kuufama. Amma waan beeknu hunda sammuu keenya keessa waan jiru utuu dhaabbannee ilaalle waan hunda alaa dhageenye miti yookaan alaa baranne miti. Waan tokko tokko waan alaa baranne, waan alaa nu seene, waan alaa nutti guutame kana fayyadamne madaaluudhaan, xiinxaluudhaan, sirriitti ilaaluudhaan waa hedduu of keenya keessatti uumnee jirra jechuudha. Yookaan immoo akka suuraatti imaajin gochuudhaan, viizhin gochuudhaan sammuu keenyaan akka suuraatti akkuma fiilmiitti waan adda addaa fakkeenyaaf an akkanan ta'e jennee ofii keenya qaama keenya kana suuraa uumnee fi khiyaaliidhaan sammuu keessatti ala yaadnu wanni sun deebi'ee nu keessatti kuufama jechuudha yaadaan. Wanni nu yaadnus akka haaraatti uumamee nu keessatti kuufama jechuudha. Ala haasofnus waan akkanaatu jira. Amma fakkeenyaaf an isinii wajjin nan taa'ee haasa'aa jira. Isin na dhagahaa jirtu ani immoo nan haasa'aa jira. Wannan haasa'aa jiru kun hundinuu eessaa fuudhee tan haasa'aa jira? Ana keessa jechi an amma dubbataa jiru tokko tokkoon kun ana keessatti galmaahee kuufamee taa'aara moo eessaa fuudheen dubbataara jettani yoo ilaaltan wannan amma isinitti dubbataa jiru akkan amma dubbataa jiru tokko tokkoonsaa ana keessa hin turre. Ana keessa hin turre. Eessaa dhufe gaa jechuun mala. Ana keessa waan amma dubbadhe beekumsi isaa qopha qophaatti bakkan argadhe adda addaarraa yookaan immoo kaan yaaduurraa walitti akkan amma dubbadhe otuu hin ta'in qopha qophaatti kuufamee jira. Akkasinii ifa ta'utti haasaa koo kanan bareechaaru bakka adda addaatti kan kuufame kan waggaa hadhaa baradhe. Kan ji'a darbe baradhe, kan ergasii ijoollummaadhaan baradhe, kan yaaduudhumaan hubadhe hedduu kana hundinuu bakka adda addaa faca'ee ana keessa jira. Ammuma ala isinii himu kana akka isinii ifa ta'utti fedhii kootiin hordofee, fedhii kootiin qaamni koo sammuun koo ajaja fudhate bakka adda addaa kan jiru kana beekumsa kana walitti suphee arraba kootiin nan dubbataa jira jechuudha. Fakkeenyaaf otuun amma isinii dubbatin an. Waan amma isinii dubbataa jiru kana jiramu hin jiru sila jettanii otuu na gaafattanii beekumsi isaa jira. Garuu wanni amma haasa'aa jiru kun haalaan amma ittiin haasa'aa jiruun na keessa hin turre. Maal jechuudha kuni? Namni tokko dhufee masjida Nuur eessa jira jedhee isin gaafate yookaan masjidni Fati eessa jira karaa kamiin nan deemaa jedhee isin gaafate. Masjidni Fati yookaan masjidni Nuur eessa akka jiru ni beektu. Namichi maal isin gaafataara? Namichi garuu maal isin gaafataara? Eessatti argaman jennaan masjida Nuuriin kan argattu asirraan deemtee achiin baatee akkanaan deemtee akkana taatee akkana irra geessaa jennee ibsaafii jirra. Wasfii kennaafii jirra. Masjida Nuuriin eessa akka argamu beekumsa ergasii nuu qabnu. Garuu wanni namicha kana amma ibsaarru ammuma uumame. Namicha ifa gochuudha akka isaa galu aluman dubbadhu kana sammuu kootiin yaadaa. Dubbata haala kanaan wanni kun amma argame jechuudha. Haala kana keessatti yoon sila otuun isinitti dubbatin dura maal haasa'uu deemta utuu jettanii na gaafattanii mata duree kanarratti haasa'aan jedha. Garuu jecha kana kanan haasa'aa jedhe akka nama barreeffate wannan qabadhe hin qabu. Ammuma walitti hodhee walitti suphee isinitti himaa jira. Booda utuu na gaafattan sila maal. Jette utuu jettani jedhee yaadadheetani sila kanan dubbadde kanan jedheen akka haaraa isinitti himu. Otuun dubbatin garuu isinitti himuu hin danda'u. Eegan dubbadde garuu isinitti himuu hin danda'a. Akkamitti jennaan wanni nuu haasofnu
bakka adda addaatti walitti fuunee suphine innumti kun deebi'ee sammuu keenya keessatti akka haaraatti akka beekumsa haaraatti akka odeeffannoo haaraatti nu keessatti galmaahee kuufama jechuudha. Namni tokko waa'ee kufaati waa'ee dudubbeetti hafu waa'ee sharrii sharrii hedduu ala dubbatu isuma keessaa bahee deebi'ee isuma keessatti kuufamee galmaahee sammuusaa keessatti kaa'ama jechuudha. Hedduu ala waa'ee sharrii waa'ee dadhabinaa waa'ee kufaatii dubbatu duraan dursee isuma keessaa bahe garuu isa keessaa bahu malee irra deddeebi'ee adaduma inni dubbate adaduma sanaan isa keessatti kuufamaa barreeffamaa heddummaatu. Sila tokko seenee waa'ee dadhabinaa irra deddeebi'ee yaaduudhaan yookaan irra deddeebi'ee dubbachuudhaan faayilii sana heddummeessaa deemaa jira jechuudha namichi. Heddummaachuun isaa maalii isarratti miidhaa qaba jennee ala yaadnu ala namichi kun yaadu waan isa keessatti kuufamee jiru gaf fudhate sanuma fayyadamee xinxalee waa tokko irra gahaara. Ala namichi kun yaadu waa'ee maaliiti sammuusaa keessatti heddumminaan kuufamee jiraadha. Namni waa'ee diinii hedduu odeeffannoo kuufate ala yaadu garuma diiniitti dabuunsaa waan oolu miti. Namni waa'ee ispoortii irra deddeebi'ee miidiyaadhaan hordofu inuma bicata malee arguun keessan hin oolu fagoo miti ispoortii jala deeman ittuma. Deema jechuudha. Namni waa'ee siyaasaa, waa'ee biyyaa, waa'ee sabaa, waa'ee maal irra deddeebi'ee dhaga'u waa'ee sanarratti xiyyeeffannaa kennuun itti dhagahamuun waa'ee sanarratti yeroo isaa kennuun yaada isaa kennuun waan ooluu miti jechuudha. Amma waa'ee diinii irratti waa'ee jijjiiramaatti waa'ee milkaa'inaatti waa'ee jannataatti waan khayrii khayrii ala yaadnu yookaan ala dubbannu nu keessatti maal godhaarra? Waan nu keessatti kuufamu kana miimoorii keenya keessatti akkuma miimoorii moobaayilii waa hedduu moobaayiliin waan haaraa ittuma naqxaniinuma qabata. Sammuun namaa miimoorii inni qabu waan guutuu miti jechuudha. Ijoollummaadhaa kaasee hamma inni dhuunfa miimooriin nama tokko guute jedhamee deeliita godhamu namni jedhame hin jiru jechuudha. Rabbiin haala kanatti uume garuu adaduma yaanneen adaduma nu haasofneen nu keessatti heddummaataa dhufaa. Waa'ee maalii yaadaa jirraa kan jedhu kun. Kanarraa kan ka'e murteessaadha. Waa'ee maalii dubbatarra kan jedhu kun kanarraa kan ka'e murteessaadha. Waa'ee milkaa'inaaf waan khayrii namni yaadu waa'ee milkaa'inaaf waa'ee injifannoo namni yaadu waa'ee milkaa'inaaf waa'ee injifannoo namni dubbatu gara injifannootti gara milkaa'inaatti deemuunsaa waan hin oolle fedhi rabbiitiin. Rabbiinis niyyaa isaa ilaala qalbii isaa ilaala isa duukaa deema jechuudha. Namichi niyyaa gaarii irratti arginaan. Inuma kenna hatta islaamummaa argachuu irratti illee qalbii islaalama rabbiin baratte jechuudha hidaayaan. Otuu qalbiin jaraa fedhii isaa qabaate rabbiin hin kennaafii jedha quraana keessatti. Yoommoo jarri hin qabaannee wamaa gochuu hin danda'u. Nama dhugaa barbaadu rabbiin inuma kennaaf. Haaluma kanaan fedhiin rabbiillee yaada namaaf fedhii nama duukaa deema jechuudha. Akka injifannootti yoo dhugaadhaan injifachuu barbaanne, yoo dhugaadhaan jijjiiramuu barbaanne, yoo dhugaadhaan milkaa'uu barbaanne. Odeeffannoon alaa nu seenu kun tokkoffaa odeeffannoo nu gara milkaa'inaatti nu geessu irratti xiyyeeffachuun dirqama. Waa'ee kufaatiin nu barbaachisu. Fakkeenyaaf haadha manaa tokkoof abbaan manaa tokko walitti dhufanii nikaa godhatan. Achiin booda waa'ee milkaa'inaati. Akkamitti maatiin keenya kun maatii islaamaa bareedaa ta'a jedhanii yaaduudha malee akka nu. Addan baane waa'ee xalaaqaa irratti xiyyeeffannee haa qorannutu jedhanii waa'ee xalaaqaa irratti xiyyeeffannee mee warra adda bahan waa'ee jaraa qoranna jedhanii utuu deeman waan oolu miti jechuudha haala kanaan. Kanaaf waan milkaa'uu barbaanne irratti dubbisuun wanni qabnus namoonni kaan akkamitti kufanii irraa barannee milkaa'uudhaaf malee ganda kufaatii sana kufa keessatti dhaabbannee yoo yaadne sammuun keenya keessattuu. Subconscious mind kan jedhamu alaa wajjiniin kallattiin itti wal qunnamu hin qabu. Sammuun bakka lamatti qoodama. Conscious mind yeroo nu rafnu kan rafu yookaan kan boqatu of beeknee yeroo yaadnu kan wajjatu conscious mind kan jedhamu jira dammaqaa kan jedhamu. Subconscious mind immoo kan jedhamu sa'a 24 hamma nu lubbuudhaan jirrutti guyyaa tokkollee kan hin boqanne rafnee of wallaallee kan hin boqanne. Subconscious mind kan jedhamu jira. Amma subconscious mindiin ajaja conscious mind sammuu dammaqaa irraa fudhatee hojii hojjeta. Maal jedhee namni tokko waan xiyyeeffannaadhaan yaadu
waan irra deddeebi'ee yaadu, waan miira yaadu sadan kun argamnaan namichi kun waan kana fedheera jedhee ajaja kanarraa fudhatee subconscious mindiin qaama isaa guutuu gara kanatti bobbaasuudhaaf deema. Fakkeenyaaf kuma sila jennee boolii kaafne. Boolii nuu nan boolaa jennee afaaniin itti bineen miti kan booliin dhufe. Xiyyeeffannee waa'ee boolii boola'uu tokko xiyyeeffannaadha. Lama irra deddeebine. Sadaffaa miira xiqqootti daballee boola'uun miira maal qaba waliin yaada ala goonu sadan kun argamnaan subconscious mindiin sadan kun waan argameef namichi kun boolii boola'uu barbaada jedhee booliillee sila dhufe isan qabne walitti kuusee fidee akka booliin si barbaachiseera jedhee qaama san akka booliin qabu godha. Qaamni keenya kan to'atamaa jiru subconscious mind kan jedhamuun. Subconscious mindiin immoo conscious mind irraa kallattii fudhatuun hojjeta. Amma haala kanatti subconscious mindiin alaa quunnamtii hin qabu. Quunnamtii inni qabu conscious mindii waliin. Conscious mindiin immoo waan nuu yaannu irratti xiyyeeffata. Wanni nuu yaannu immoo yoo sharrii ta'e garuma sharrii nama geessa jechuudha. Namicha tokko irratti waan qorannoo gaggeeffame jira. Nama hedduu irratti nama tokko irratti illee qofaa miti. Qaallittii tokkotu qoricha fudhatte yeroo hedduu kiniinii. Kiniinii isin fudhatte kana ijji isin argu. Kiniiniin kun na fayyisaa jettee isin amante yaqiinaan kiniinii fudhataadha. Otuu isin hin barin kiniinii jalaa jijjiiran. Qaallittiin otuma waa tokko hin ta'in itti fufte jechuudha. Waa tokko kiniinii sun hojjete kiniinii jijjiirameera ga'u. Nama tokko immoo nama shan jahatti ergane. Karaa irratti namichi kun ala bahu manaa namicha kana dhukkubsachiifnaa jedhan. Maal godhaniin? Namichaan karaa irratti namni tokko dhufe salaamtaa jedheen akkam nagaadhaa fayyaadhaa maal taatee si dhukkubee ture nan dhukkubne maal egaa fuulli kee sirrii miti jedheenii biraa deemu. Namichi lammaffaa sitti dhufe karaatti salaamtaa jedheen salaamu aleekum nagaadhaa attam maal taatee fayyaadha maal si dhukkubee ture nan dhukkubne maal akka nama reef dhukkubsatee dhukkubarraa ka'aaruu nama ciisarraa ka'aaruu fakkaata sirrii miti qaamni kee manaa kimi dhaqee wallaa namni jedheen. Ammas alani namichi deemu takka sadaffa namni biraatti dhufe akkam nagaadhaa fayyaadhaa maal taatee turte ani hin dhageenye dhukkubsattee ciftee turta hin dhukkubsanne maal taate gaa maal fuulli kee sirrii mitiin bar jedhe namichi maal jalqabe dhukkubsadheen jiraa jedha yaaduu jalqabe maal an ta'e na dhukkubuudhaaf moosichi jedha yaaduu jalqabe otuma kana deemu namichi afuraffaa sitti dhufe salaamtaa jedhe akka wal hin beekne itti dhufan salaamtaa jedhe nagaadhaa attam fayyaadhaa maal taate maal an ta'e maal ati qaamni kee sirrii. Maaliif califtee deemta ammasii kuffis eegda rakkina guddaa fuula keerraa mul'ataara si dhukkuba mu maal inni kun aannan dhukkubu maal akkas qoofta ati nama meeqa totuma fayyaadha jedhee deemu kufee du'e manaa kimii ammuma deemi jedhe namichi kun dhugumaan na dhukkubeera jedhe yaadu jalqabe namichi jahaffaa shanaffaan itti dhufe jahaffaanis achuma salaamtaa jedhe nagaadhaa attam fayyaadha maal taate kan akkana maal si dhukkubee ture hin dhukkubne. Nama hedduu takka naan jedhe dhugumaan na dhukkubaran amman turin bakka deemtu dhiisiti mana hakiimii deemi malee ati ofii yaaddu maal jedhe itti ka'e namichi aduma mana hakiimii goo dhukkubsate namichi maaltu namichi nagaadhaan manaa ba'e sammuusaa keessatti dhukkubsadhe jedhe akka inni amanuu haala kanaan waan itti hojjetameef dhugumaan dhukkubsadhe jedhe achumaan dhukkubsata qaamni nama isuma fayyaa kana dhukkubsadhe jennaan dhukkubsachuunsaa inuma jira jechuudha. Namichi nyaata nyaatee nyaanni kun sirrii miti jedhee yaadeennaan balaqqamsiise akka nyaanni kun bahe yookaan immoo nyaanni an nyaadhe sirrii miti jedhee sirriitti waan xiyyeeffateef yeroon isaa yoo ture kaasaadhaan garaa keessaa ba'a. Namichi boolii hin qabne boolii yaadeennaan boolii hin dhufe yaaduun sammuudha. Boolii boola'uun boolii hin qabachuun garuu waan qaama irratti argamu. Wanni sammuu keenya yaadnu qaama keenya irratti numa dhufa jechuudha. Qaamaaf sammuun adda addaa miti. Qaama nama keessaa wal duukaa kan hojjetan rabbii walitti hidhee kan dhuume jechuudha. Kanaafuu waan haasofnu irratti xiyyeeffachuu gochuu qabna. Waan yaadnu irratti xiyyeeffachuu qabna. Khayrii yaaduu qabna malee kufaatii dudubbeetti hafuu shakkii waan akkanaa yaaduun nu kuffisuu irratti bakka guddaa akka qabu hubanne of jijjiiruu irratti yaada keenya to'achuu qabna. Waan haasofnu to'achuu qabna. Waan yaadnuuf waan haasofnu to'achuudhaaf. Waan alaa nu seenu odeeffannoo to'achuu qabna. Odeeffannoo alaa nu seenu to'achuudhaaf sammuu keenya irratti odeeffannoo dhufu to'achuu qabna. Kana to'achuudhaaf qaama shanan gurra ija arraba harka keenya dabalatee akkanaa funyaan jara kan to'achuu qabna. Yoo bicate jara gurguddaa lamman to'achuu qabna. Yoo jara kana to'anne malee
ala odefannoon seenu waan oluu miti. Miidiyaa nuti seensisaa, mana barumsaati nuti seenaa, kallatti hundaan odeeffannoo seenaara. Kana to'achuun of to'achuu, of jijjiiruu ta'uusaa hubannee jijjiirama fiduudhaaf xiyyeeffannee hojjechuu qabnan jedha. Daawwattoota keenya sagantaa amma haddaatti waa'ee jijjiiramaa ilaalaa jirra. Sagantaa itti aanuttis yoo Rabbi jedhe jijjiiramni akka nama dhuunfaa qofatu hin ta'in akka hawaasaattis akkamii kan jedhu yeroo biraa ittuma fufnee waliin ilaalla. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.